الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen kiyya kan islaama bakka jirtan hundattuu, dhaamsa yookaan gartee gorsa yaadachiisa tokkoon dabarsuu barbaada. Yaadachiisni kun aqiidaa yookaan gartee mazhaba waan Ahbaashiin qabattee amantii Ahbaashiidhaa deemaanii jirtu jechuudha. Amantiin Ahbaashituun maal akka taate aqiidaa isaanii tana waliin haa hordofnu. Aqiidaa isaanii tana ofirraa barru. Aqiidaa ummata jallaa nama jallisu, Ahbaash warra jaamu, warra gartee biyya balleessu jiru kana. Mee isiin tun eessarraa akka argamtee fi maal akka taate waliin haa hordofnu. Ahbaash jechuun murna jallataa nama jallisu jan. Suni kan gartee irraa baqachuun barbaachisu namni muslima ta'e hundinuu jechuu ummata kanarraa. Maaliif isii tana beeksisuu barbaada? Ahbaash jechuun maal akka taate? Isiin tun murna tokko gama Abdallaa Habashiitti dhawamti. Abdallaa Habashii kun isiin ظهرت حديثا, yeroo booda kana mul'atti jechuun. Eessatti? Lubnaan keessatti, yeroo dhiyoo tana jechuun. Isiin ati bara hanga bara 61 geessee jirti, Suuriyaa irraa eegaltee ittiin Lubnaanitti jechuudha. Maaliif gaafni isiin eegalte? Wanni sababaan isiin gartee biyya Suuriyaa fi Lubnaan keessatti wanni ittiin Lubnaanitti faca'u eegalteen, yeroo gartee isiin Abdallaan kun biyya san seenu Lubnaan tun lolaa turre ture. Lola gartee gosa gosaa jechuudha. Lubnaan keessattii fi wallaalaa fi miskiinummaa kanaatu ture. Tanaaf da'awaa gartee Ahbaashiin kun mazhaba isaa kana facaasutti eegale jechuu yeroo san. Maaliif jennaan, waan gartee lolli nama gootee fi beelti nama goote yeroo tana fayyadachuudhaaf lafaa ka'e. Namni yeroo tana yeroo beela jiruu fi yeroo gartee lola gosa gosaati jiru waan amantii yaadatu hin qabu jechuudha. Aqiidaa fi kana waan firra laalu waan hin qabneef yeroo sanitti fayyadamuudhaaf biyya san keessatti ka'ee jedhe. Maqaa soofiyyaa godheeti biyya gartee hadafa isaa aqiidaa biraa jijjiirratee waliigala gartee islaama walga'ee jiru kan addaan facaasuudhaaf ka'ee jee lafa. نشأت Ahbaashiin tun ni uumamte yookaan ni argamte. Sababa gartee Ahbaash kan jedhamu inni إلى شيخهم, gama sheeticha isaanii Abdallah bin Muhammad Sheeybaani Al-Abdari Al-Harari kajamu, inni maqaan isaa magaalaa Adareetitti dhalate. إلى مدينة Harar tajaamtu Habashaa Itoophiyaa keessatti. وقد جاء هذا الرجل, gurbaan kun ni dhufe, إلى بلاد الشام, gama biyya Suuriyaa, biyya Shaam dhufe, amata 1370 dhufe jechuu akka lakkoofsa hijiriitti. Akka lakkoofsa miilaadiitti yookaan faranjiitti 19 bara 50 jechuu, 1950tti dhufe jechuu, 1950 akkasitti dhufe, taqriiban waan kana dhiyaatu jechuudha. Duuba وقد بدأ, ni eegale, في نشر عقيدة فاسدة, aqiidaa isaa jalloo tana facaasuu eegalee jenni kun. Eessatti? بلاد الشام, biyya Shaam Suuriyaa keessatti facaasuu eegalee jenne. Akkamiif jennaan, حيث وجد بعض القبول, garii namarraa qeebaluu arkannaanii aqiidaa isaa jalloo tana achitti facaasuu eegalee je. عند بعض مشايخ, garii gartee mashaayikha, sheekan gartee warra karaarraa jallatee karaa soofiyyaa warra qabatee deemu jechuu, warra qabrii gabbaruu ibaadu kanaa fi warra gartee isaan soofiyyaa mashaayikha kanaa, warra gartee kana qabateeti mazhaba isaa aqiidaa isaa badduu tana facaasuu eegalee je biyya Suuriyaa keessatti. ولكنه لم يجد, ammoo haa jennu malee inni Suuriyaa keessatti أرضا, dachii gartee isa qeebaltu ta manarra ijaarratu, bakka qubsumaa hin arkannee je. Bakka qubsumaa arkachuu hin dandeenye jechuudha. Aqiidaa isaa bakka silaa namni waan takkatti hirkateeti aqiidaa isaa facaasaa, bakka itti hirkatee aqiidaa isaa facaasan hin arkanne jechuu. Abdallaa Harariin kun aqiidaa isaa jalloo tana bakka itti facaasu dhabeeti Suuriyaa keessatti jechuudha. Bootaa bakka qubatu dhabeeti oggaa kana فانتقل إلى Lubnaanitti godaane jee. Lubnaani godaaneeti. Yeroo gartee zuruufa Lubnaan waan isiin keessa jirtu sanitti fayyadate je, lola gosaatii fi miskiinummaa wallaala Lubnaan keessa turte sanitti fayyadatee je inni kun jechuudha. Achi galee maaliif biyya san keessatti gale? Yeroo akkam? Bara 1975 yeroo kana amata kanachi galeeti. Wattakhadha min Beyruut mustaqarran lah, Beyruut magaalaa guddoo bakka teessuma isaa godhate, manxiqaa Burji Abi Haydar bakka jedhamtus achi qubate jechuun. Summa akhadha, eegasii ni fudhate, ni eegale, yataraddadu alaa Xaraablos, magaalaa Xaraablos irratti deddeebi'uu eegalee je. Wayujaalisu nnaas fil muqaahi, bootaa gartee shaayii irraa dhugan, bootaa gartee waan dhugaatii adda addaa irraa dhuganitti, bakka tanatti ummataa wajjiin deddeebi'ii guddisee je. Maaliif achi dhufeeti ummataa wajjiin ummata moggaa isaatitti walitti qabee jechuu, ummata kana moggaa isaatitti walitti qabee wallaalaa jechuu nama. Wayu'awwil lahum ru'ya, boo eenyuun manaama arke, manaama keessan hima isiniif hin hiikaa godhaa je'eeti manaama isaaniif hiika jechuu, ahlaama isaanii waan isaan arkan jechuu manaama hiikuuf eegale. Wayarwi lahum qisas, oduu adda addaa gartee tan nama kofalchiiftuu fi oduu adda addaa bareedduu odeessuuf eegalee je. Karaa kanaan ummata kana fudhateeti qalbii ummata kana seene je. Karaa kanaan seeneeti ummata jala oofuu eegalee je. Wakaassa keessaafuu mazhaba gartee Ahbaashiin Abdallaan deemuun kana keessatti maa tashtahil anfusul mariida, waan gartee ruheen dhukkubsattuun feetuutu keessa jira je. Namni gartee imaana hin qabne waan silaa fedhu, waan silaa jaalatuutu mazhaba Abdallaa kana keessa jira je jechuu. Waan namni fedhu keessa jira jechuu. Nama akkam? Nama imaana qabu osoo hin tahin, namni Rabbitti hin amanin jechuu. Ka maallaqaan bitamu, maallaqaan bitamaa mire, ka maallaqa itti kannan fedhii gartee mazhabni fedhuu jiraa je. Maaliif? Dhalaa fi dhiirtii akka feete hojjetuu danda'an jedhanii mire, nafseen Rabbitti hin amanin tana ni feeti jechuu. Ta imaanni sii laafaadha. Waa hedduutu jira, ka qabrii faa ibaaduu du'a kanaanii eegaleeti namni isatti eegale jemmaan tana namni isa jala deemuu eegalee je. Karaa kanaan ummata fitti if jala oofuu eegalee je. Tayyib, ammaas fatwaa kijibaatiin fatwaa godhuu eegalee je. Bal inna kullu mariidin inna kullu, namni gartee waa fedhu hundinuu muraada isaa isa bira harkachuudha ture je. Waan fedhu san jechuun mazhaba isaa baaxila kana keessa ni harkataa je. Namuu oggaa waan fedhu barbaade fatwaa isaa barbaade jechuudha. Maaliif? Ilmi namaa waan gartee Rabbiin jaalaturra waan shayxaanni fi nafsiyyaan jaalattu waan fedhuuf, sheeytichi Abdallaa Harariin kun waan lubbuu fi shayxaanni oofu waan jaalatuuf kana oofa. Tanaaf ilmi namaa kun jaalatee itti amanaa je. Warri qalbiin isaanii imaana hin qabne jechuudha. Warra qalbiin isaanii imaana hin qabneetu kana oofaa jechuudha. Warri qalbiin isaanii imaana hin qabne kana jechuun inni oofu. Tayyib, kan qalbiin imaana hin qabne mazhaba kana isaatu oofaa je. طيب، في هذا المذهب ammaas khuraafaa jaaniiti hulaa tanaan eegalee ji ummata. Waggaa kana Abdallaan kun fataawaa adda addaa tan nama ajaa'ibsiiftu eegale. Kama akkuma عمل هذا الرجل, gurbaan kun ni eegale. Maas maal eegale Abdallaan kun? Bas facaasuudha eegalee je. Bas facaasuudha eegalee je. Abdallaan Harariin kun facaasuudha eegalee je. Maal facaasuu eegale? Waan adda addaa jechuu facaasuu eegale. Waan akkam gartee murna waan namni fedhu hundaahuu facaasuu eegale je. Wal jibbansaa fi histii fi haaqidummaa Islaama jiddu facaasuu eegalee je. Fitnaa wal dhorkuu, ummata Islaama wal dhorkuudha eegalee je. Shirkii faa, mazhaba soofiyyaa baaxiniyyaa kajaamu keessaa waan adda addaa, raafidaa raftii bilidaafa ilaa fataawaa shaadda. Akka gartee gama fataawaa isaa tanatti waan adda addaa idi'eeti, qabrii gabbaruun ni jira, waan adda addaa warra namaa feete jechuu, waan akkanaa kana facaasutti eegalee je. طيب، du'a najahaal Habashiin fatanaa bahee jee. Du'a waan kana facaasuu irratti qormaata bahee jechuu, dabre jechuu. Akkam? Takriij majmuu'aa nama hedduu hirkatee je. Nama guddaatu jala deeme, nama guddaa hirkatee je, warra isa jala deemu jechuu. الذين لا يرون أحدا مسلما إلا من أعلن إذاءه, nama gartee namni muslima warra gartee islaamni jiru warra jiru. Ka gartee islaamni tokko hin jiru isaan malee, nama gartee karaa Abdallaa, aqiidaa Abdallaa Alhararii jala deeme malee islaamni hin jiru jechuu karaa kana murteessee warra jala deemu warra kanaa harkatee jee. Warra kanaa kana hedduu harkatee jee. Warra kanaa kana hedduu harkatee jee. Abdallaan kun jechuun. Tayyib, ammas kitaaba qopheesseeti nama barsiisuudhaaf aqiidaa Habashii tana kitaaba isaanii facaasuu eegalee jee. Kitaaba qopheessee jechuun. Shakhsiyyaa gurguddoo warra gartee gurguddoo warra beekameetu kitaaba isaa facaasuu eegalee jee. Akka khaliifaa bakka bu'aa Habashiidhaa, ra'iisul jam'iyya mashaari islaamiyyaa ka jedhamu jechuu, ra'iisa itti bulchaa gartee mashaaree islaamaa kan jedhamuu fi ummata gartee adda addaa kanaatu aqiidaa tana facaasuu eegalee jee. Akkam kitaaba kana wakaanu yaktumuun aljudraan, gidaara irra katabuu turan bakka hunda jechuun. Laal, muftii Hassan Khaalid kaafir jedhanii, kan warra al-sunnaadhaa sun kaafira jedhaniiti kasaanii kana madaama isaanii kana facaasuudhaan hedduu tattaaffii godhanii je. Minhum, ummatuma kanarraa shakhsiyyaa warra beekameetu jira je. Caammaa fi warra akka Lubnaan keessa beekamee naa'iba barlamaanaa itti aanaa gartee ummata Adnaan Xaaraablosiifaa gaafa yeroo sanii beekadhu, warra gartee akkanaa kana hedduutu argame. Isaan hamma gartee 1700 sautii namni kun murashaa harkate jechuun bakka hunda isaan mangistumaa wajji deema jechuu, ummata masihii wajji deema, kiristaanaatu wajji hordofa jechuu, isaan ummata kana kiristaanaa wajji oofaa jee. Du'a Habashiin kun يزعم الحبشين، عبد الله حبشين كن، أن جبريل هو الذي أنشأ لفظ القرآن، لفظي قرآن خان تولج خان أوم جبريل جاجي. نعوذ بالله، أعاذنا الله من قولهم. أكن جاجي جبريل تو قرآني جتش جبريلي، لفظين جبريلي جانجي، وليس الله، جتش ربي تيمتي. فالقرآن عنده ليس بكلام الله، قرآن ماس جتش ربي تيمتي جاجي. عبد الله هرارين كن خان قرتي متوبيا بيتين لا جروهن، وإنما عبارة من كلام جبريل، خوني جتش جبريل مالي جتش ربي تيمتي جاجي. أحباشين كن يحث الأحباش الناس، أما أحباشين كن نمني خاصة على التوجه إلى قبور الأموات، نمدومي قبري وردومي جبرا ديما عبادة توصل إساني ربي دكا إساني ربي تريادا درمتشو إساني بربادا جيتي نما خنا جم قبري يا ساجي. وطلب القضاء الحاجة، المو يور أبدتشركي يورسكي أبدتشركي يوركوب ست بكا قبري لك جيتي. عبد الله هررين كن فتوى نما قد آجي. أحباشي نما بيتين يلاقو جرتون جتشو عقيدان ساني تنا جتشو. توقفا قرآني جتش جبريل جان سنياغلت يا أمة إسلاما، لما فا قبري قبروني جرتي جان، قبري قرتي ربين حرام قولي إسلام غيس جتشو تر ربين قرآن غيس حرام قولي خنا إسان قبري قبروني جرتي جان جتشو. طيب، عبد الله هرارين كان جتشو النوف. أماس عبد الله هرارين كن أكمي قبري دكارا درمتشو بربادا مو جانين، كما يجيزون استعاذة بغير الله، ربين أشت درمتشو بربادو نزنيرتي يا شيخ أبلو نفوري عبد القادر جيلان نفوري جاني قرتي شيخان يا شيخنا حسين نفوري جاني درمتشو بربادو نجرتي جا. فتوى كان خنوف عبد الله هرارين، واني عبد الله هرارين مرنين قال لك سو تكانا تنفار واني كانت نندنو نجرتي جا جتشو. مذهب توبياتي بيكدو مولود غونو نجرتي قبر زيارو نجرتي شيخ ولي بير دكاني هي شيئين علم الغيب ني بيخا جاجي. عبد الله هراري عقيده سانيت نمني سلامة تاتن قرآن ربي تامنتن ونخن اكن جرني بيتن جچو. عبد الله هراري نمو ونخن نجراجا مي امه اسلاما ولينا هوردفنو جچو، عقيده حباشتن ولينا هوردفنو ميقا ما قلبي نكرغيفتن. طيب، عبد الله هراري كن أكي جو ماس عبد الله هرارين أكي جو تبرك الأحجار رخافتيس درمتشو رخاران رخامنا خاتي قبرو سني دنديسا مخجل ليتي شمو أفلو سني دنديسا جا روركان قبو جتشو. أكا عبد الله هرارين جوتي أكا قيدان أحباش جلون نما جلفتو جتو تجتشو روركان قبو جتشو. أما سكي جو عبد الله هرارين يعتقد الهبش أن الله تعالى خلق الكون، ربين أوماني أومي لا للحكمة، حكمة في الأمنية جاجي، وأرسل الرسل يرجونني أرجي لا للحكمة في متي أكن في الرأي أرجي ملي مرنتكو يعني وأنت كتير جيفين كابو جاجي. وأن من رابط فعلا من أفعال الله بالحكمة فهو مشرك. أكنا جاي هاي ربين كن مر حكمي ساتي فوان كان دنديتي ساتي نكنا غوري يو جتة كافر إسام مشركها جام إسام برجتشو. سبحان الله. أكي جوما عبد الله هرارين الهباش يولون الصفات الله بفربي تنلي جيرم بلا حجة قبطة تقوم ملك المجيرن فيولون الاستواء بالاستيلاء. قلتي خجل سن irratti oltee malee kasii miti jaanje nam tokkommaan tana biyya takka yoo qabate biyya san qabate jaama malee qabate jaamaa jaan isaan malee irratti oltee miti jaan. Subhaanallah. Arrahmaan ala arshi istawa rabbiin jootan ni jijjiiraniiti istawaa tan istawlaa jaaniin jechuu jijjiiranii. Subhaanallah. Ahbaashiin jechuu. Ammaas isaan kun akka gartee mu'tazilaati wal jahimiyyaa ummata jaamuuti. عمل كسيت عقيدة كسي قبنيجي. أما عبد الله حبشين كن يكسر الحبشين نقدس من سب الصحابة صحابة الربس لقدس رضوان الله عليهم صحابة الربس وخاصة خيسافو معاوية هدور الربس هاجي خيسافو معاوية يروهم در الربس جتو. سبحان الله. معاوياني الربس هدور الربس جتو. أبي معاوية من أبي سفيان كان أو أم المؤمنين السيدة عائشة رأسني الربسنيجي رضي الله عنها عائشة سني الربسن. ويطعن في خالد بن وليد خالد بن وليد نيتقى ني الربسة ويقول إن الذين خرجوا على علي رضي الله عنه ماتوا ميتة الجاهلية. ور علي قافخا ولو لسن دعا ولا لا دواني أكن جاجي دوا جاهلي ما دواني وإسلاما متجيئتي أكن جاجي. ويحذر من التكفير الذين يسبون الصحابة. أماس ويحذر نبكتشيس من التكفير الذين يسبون الصحابة. ور الصحابة قرتي الرب سخنا رداء للروافدا فكفر الهبشين خفرسيساجي كفرسيس ورافقتشيساجي. ور الصحابة الرب كافرة متي جاجي. ور الصحابة الرب كافرة متي أكرافدا فان هن كفرسيسنا را جرخنا جاجي جرخنا هن كفرسيسنا را جاجي. أماس وأصحاب الكثير من علماء المسلمين وأئمتهم ودعائهم ورقرتي دور إسلاماتي في أمة إسلام وردرا هنداه نكفر سيساجي جرخون هندي كافر جاجي. أكم فحكم الحبشين مرتيسي على الشيخ الإسلام ابن تيمية رتي بأنه كافر جين. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إسان كافر جين. وجعل نقول من أول الواجبات قافة واجب ما dura eegalu waa barreessuu keessatti jechuu hoggaa dura waa eegalu waa murteessuu eegalu irratti eegale maal jechuu ahbaashiin kaafira jechuu murteessuu eegalee je ahbaashiin wanniin afon dhiifama Ibnu Teymiyaan kitaaba isaa dura irratti Ibnu Teymiyaan kaafira ta'uu murteesseeti barreessee je kaaye jechuu namoota Ibnu Teymiyaan kaafira ta'uu akka beeku jee jechuu habashiin jechuu. ولذلك يحذر نبكة أشد التحذير من كتبه كتاب ابن تيمية ارتي سنقرأينا جا. أحباشي نماس ندبتني الربسة إمام ذهبي فيه ويكفر ابن خزيمة نكفرسيسة ويسمعون كتاب ساخر التوحيد كتاب الشرك كما يكفرون ابن القيم كما يكفر ابن القيم وابن كثير. ابن القيم فيه ابن كثير فا نكفرسيسة جي. أحباشي لا بيكردو جرخنا وانت كفرشيس نكافر قدا. كما يزعم الحبشي نماس كجو أن الشيخ محمد عبد الوهاب مجرم جاء محمد عبد الوهاب فقاتل قاتل كافر قنق أجيس هذا كافر جاءني. وتكفير الشيخ محمد عبد الوهاب على لسان كل حبشي صباح والمساء. خيساف محمد عبد الوهاب جنما في قلقلة والراكي دا أحباشي قبترت أغرتاجي إسان كون كافر جتشو جنما قلقلة إني كافر جاني ثم دبتني جرهن. سبحان الله. mee eenyu dhiisan jarri kun nama hunda kafarsiisan harura karaa isaanii qabate malee hundi kaafira jechuu hunda kafarsiisanii jiranii jarri kun jechuu. طيب أماس jarri kun jechuu وأما المعاصرون فلم يسلموا علماء بوتتنا لين الرانجي بان كذلك من ألسنتهم الرب الثاني. فالشيخ ناصر الدين الألباني كافر. الشيخ ناصر الدين الألباني كافر جانيجي. وكذلك الشيخ سيد السابق يقول أنه الحبشي إنه مجوس كافر خنانيس مجوس جانيجي والرب يتكبر كافر جانيجي. وأما الأستاذ سيد قطبينيس فمن كبائر الخوارج الكفر كفر جانيجي قرقدو خوارجاتي إننس كافر جاجي في ظنه. Waan akka yaadinsa abashii yaadu keessatti. وكذلك ابن باز وابن تيمين والدكتور محمد سعدي رمضان جر قنندنو كافر جاجي البوطين فانس، حيث ألفوا كتابا من جزئيين في الرد عليه سموه رد العلمي على البوطي، وهو لا يحوي من العلم إلا الاسم فقط. جرخنا هون ديتشو كتاب الرئيساني الرد يبسني علمين قبو مقام ملي جاني. وأما ابن عربي نمو صاحب المذهبين وجد الوجود جرخنا هون دينو رد يبسني جتشو مرتي تقراني جراني جي ونظرية الحلول الاتحادي. طيب جرى قرتي هباش علماء كفر سيفته هباشي نمو جرخن إن كافرامتي جاجي أكم. فيعتبر الحبشي شيخ الإسلام كما يدعو الحبشي إن الطريقة أكن جاجي رفاعي في صوفيا جرخن هندنو جرس لا علماء كفر سيفتو إني كافرامتي جان علماء إسلام هندان كافر جاجي حبشي. فتاوى الأحباش أماس فتاوى حبشي داولين لقيفنو أكجو لم يكتف الأحباش بالفساد في العقيدة. أحباشين كن عقيدة بل ليسوا خيست قفت نولي، بل تعدوا سنبرة قتيت ذلك إلا الفساد في السلوك بفنمات جلسوا يقري لا في إيريتشو. والأحباش فتاوى شاذة عجيبة فتاوى نساتا نجائباتي جرماس خيزافو. تأكم أن النذر والاختلاط دلالالون ولي في والكيس وللرجيسون وحركة والفورون لا قرتي أجنبيات لا شيء فيه هما خيسان جراني ركوت كان قبدو جاي بر للمرأة خيسافو دالان أكا فيتي شتو قدتي هجو المتبرجة قل ديمو رقبدي جاجي دالان شتو فجافتي قل ديمو قبدي جاجي ولو بتغيير الرضا زوجها أصوني في قرتي ولو بغير رضا زوجها أصو جارسلين الرجالة جباتي خفيتي وجي ديمو قبدي جي. ونساء الحباش دالان مو حبشي داتون ورقرتي أكيدا أحباش كبتي في ظل هذا الفقه العوج خرا قرتي فيكي جلنا خنقي سجرا يلبسون الثياب الشفافة هجو قرتي حبي قالو تاجو نممتن تضيق أفتني ديمانيجي مالف يزوم أن الواجب هو ستر البشرة واجبني هجو مقامتي فكاو قاموا قفا ستروا راجع جي عبد الله بشين. وعندما سئل أحد الشيوخ قرين قرتي أحباشي دا وقا فتمي أن كثيرا من النساء الرقدون الرقد الألا أحباشي دا يمشين بين الرجال الأجانب بالبنطلون بنطلون فتيتي خفو دي رخيص ديمتي دلان قرتي أقيدا أحباش قبدو جانيتي همانيجي. أكنم تكون هايمت يعني اللي مقالة ركزتي مخينا سنة وقارة ديمنو جي مشيون تكا konkolaachisaan jechuu yookaan gartee kan makiinaa oofu maallaqa kafalaa hoggaa jiru oduu waan qabaa harkaan hin tuqinaa jettee jee jiinsiitti keesseeti rifeensa kaawaa gootee huccuu laala harmasii dirree keessee deemti oduu waan qabaa harkaan hin tuqinaa jettii jee Ahbaashiin akkana jechuun aqiidaan isaanii tanaa jee tanaan dachii balleessu jiran jechuun du'a aqiidaa Ahbaash tana keessatti waa hedduutu jira akkam zakaan hin jiru jaan zakaa baasuun dhoorkaadhaa jenna maal umlaa gartee waraqiyyaa maallaqarraa qarshiirraa maalee zakaan hin bahuu jan miliyoona feete qabaadhu maallaqarraa zakaan hin bahuu jan jee doolaararraayis hin bahuu jan jee ammaas akka jawaaza Habashiin sheenii isaanii kun لا زكاة في الأثمان عن الذهب والفضة غير الذهب والفضة زكاة في ميتامله زكاة باسون انجرو جاجي لأن النبي صلى الله عليه وسلم يذكر زكاة غيرها نبيين كان ملين دبني جاجي خجيبا يجو رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما سكي جو عبد الله هرارين يجوز أخذ الربا من الكفار ربا دلا كافر الرانياتشون نجيها كافر الرافدتشون نجيها جاجي ويجوز عندهم سلب أموال الكفار هولي كافرات سمنان فدتين نجيها جاجي عبد الله هرارين ولو بطريقة القمار أسوق قمارة وجه رافدتين اللي يقول الحبشين أما سكي جو لا يوجد في لبنان ولا في غير من بقاء الدنيا كافر ذمي كافر عادي أنجراتو الدنيا تنرى بكتك اللي ينجرو جاجي لبنان هاتو بيبرال اللي هاتو أكنا جاجي ذمي عادين كجراتو نجرو جاجي لال بيتين يغيسي تسمى نوفي قرتين متا كريستانا خنجا وجراتو ولي ندو بربادا كيدا بلودان بيتين جلسو بربادا يجو مالقان سيني يجو أباشين كن وانني أوفورين كريستانا حلال جيئتي هم نانفرچون نجيها جاجي عبد الله حبشي دا بيكدا eenyu jette ahbash murna jallata biyyoota keenya laaqaa jiru kana jechuu aqiidaan isaanii wanni isaan oofan tanaa je ammallee Abdullah Habashiin kun akki jahuje سمع لمن سأله عن جواز سلب جار المسيح. Ollaa kiristaana yoo qabaatte horii isaa humnaan saamtee nyaachuu ni gahaa jaaje. Horii isaa humnaan saamtee fudhachuun ni gahaa jaaje Abdallaan kun. Ammaas akka jooji Abdallaa Habashiin kun في أمريكا وكندا افتتن بدعوى أن المسلمين هناك يتجهون إلى غير جهة الكعبة. بيوت أمريكا في كندا فاقيستي إسلامي جama Kaabaa garagalee salaataan jiru qilbaan isaanii sirrii miti je'eeti karaa biraa masjiida qiblaa jijjiiraa jiraa je. Maaliif qilbaa isaanii irraa garagalchaa jiraa je, darajaa isaanii jechuudha. Biyya balleessu jira je, biyyoota keessa deemee jechuudha. Dachiin sirriin jirtu je'eeti waan biraa uumaa jiraa je. Lubnaan keessatti yusalluuna fi jamaa khaassa bihim بعد انتهاء جماعة المسجد كما اشتهر عنهم إدارة الشعب في المسجد. لبنان keessatti salaatan jama'aan tokko khassa bihim, murni tokko isaan irraa ta'e eega namni salaatee masjiida salaatee bahee isaan dhaqanii salaatanii je. Abdallah Habashiin kun mashaari'a alkhayriya al-islaamiyyaa jedhameeti maqaa jijjiirratee waa hedduu qaba je. Waan sadarkaa isaa waan isaanii ittiin gargaaraman bara 1983 faa tan banamte jechuudha. Wamarkazuhaa Beeyruut keessa kan jirtu biyya Lubnaan walaa furuu hedduu qabdii je. Akkana maqaa jijjiiraniiti wanti tun isaan amantii isaanii aqiidaa Habaash tana facaasaa jirti je. Madarasaa fi masjiidaa fi bakka khayrii bakka jedhamtu hunda keessatti aqiidaa Abdallaa Habashii tana facaasaati jiranii je. Du'a Habaashiin tun Lubnaan keessattii fi biyyoota biraa keessattis faca'aa jirti aqiidaa adda addaatiin je. Min kalaa ulamaa isnoo al-Ahbaash. علماء تنجدوا كيتو أباش كيستي. يقول الشيخ ابن باز رحمه الله كجين إن طائفة الأباش ينتني طائفة ضالة. ابن باز كجي رحمه الله رجيفدو يا خن أهل السنة والجماعة. أحباش ينتن مرنا جلت على رئيس نساني بلشان ساني عبد الله حبشي مع عبد الله كن معروف بكماله بانحراف خراك الراج خجيرو خراي جرير تي في جلنا سات الراهيج. فالواجب مقاطعتهم واجبني يا أمة إسلاما خان توبيا جراتن أمة خان مروتو واجبا. أحباشي اتلافا واجبا جي بكا جرتني اتلافا خاتني حركان قبدني في الرادور كودا واجبني أحباشي جتشو بكا جرتني في الرادور كودا قبدني عقيدة أحباش فتوى ثاني لقودا بودا إسان الرانما إسلاما هندلي بكا تشيسو قبدني نمني إسلاما اللين أمة خان جلق ديمو دابودا جئتي ابن باز فتوى قد جي نبيتني ابن باز قا. أما سئلت اللجنة دائما سعودي راني قافتمتي ورقرتي فتوى قد سعودي راني قافتمتي هل عبد الله هرري الهبشي خدم الإسلام أم هدمه؟ عبد الله هبشي كن قنبية توبيا لا قجرخوني إسلام خدمه جي سفجاس جامعتي قافتمي دوا كنجي. وكان الجواد يبسانا كان الرجل المذكور قرباني سندوبتن كن رجل سوء قربان مجلسو قربا جلارا قربا همتون ديمو من رؤوس البدع ورغرتي درينا ورغرتي وان جلو وان غيا قيساتين ديمو والضلال نما جلسون كديمو في هذا العصر يروم ما تنا قيستي خنا مجلسات ديمو عبد الله هررين كنيجان. وقد جند نفسه رويسا غرتي مخاسيتي جندي غوري عسكر غوري خيجرا ورئيس جل ديموس لهدم عقيدة المسلمين عقيدة إسلام لفرا قلچوداف لفرا دبمسيسوداف تتافي غوري لفا خيجرا قربان كن التي كان عليها النبي صلى الله عليه وسلم عقيدة ارجم ربي رتور فجاسوداف دبمسيسوداف سوسي قربان كن واصحابه التابعون صحابه ترترته وربود ديم قرتره عقيدتنا لفرا دبمسيسوداف لفا خيجرا عبد الله بشين كن. وجمعوا لانفسهم روي ثانيتي ولا في لو افغانيتي حرام ارتفتني مذهبا له مذهب قرتني من كتاب والسنه كتابا في السنه جل ديم نجانيتي خرا قرتني ججرهن امني جلان كن جچون دوا عسى امني كن ولهم إسان ابن تارا خرا قرتي وعقيدة قيست والدبا علماء عقيدان ثاني علماء الرفس كفرسيسور أمة خنف الواجب ولا المسلم إسلام هندرت واجبة على كل مكان في كل مكان بيجر هندتو الحذر أمة خنا رابكتشون والتحذير أمة خنا اللي نمر لي رابكتشيسون من هذه الفرقة الضالة مرنا نما جلس خنا را نما بكتشيسون أو في اللي رابكتشون برباتشسار. ومن أفكار المنحرفة وآراء الشاذة أفكار ثاني سمون ثاني جلنا سمون ثاني يادو خنا في فتوى ثاني تنما جلفتو فتوى بدو نما جلفتو خنا رأيلي نما اللي بكتشيسون برباتشسارا. Ja'ameeti fatwaan Islaamaa hundinuu irratti fatwaa godhanii je. Namni fatwaa irratti hin godhin hin jiru jechuu ummata kana. Ummata kana kitaaba hedduu keessatti gallakkisanii fatwaa irratti godhamteeti jirtii je. Ahbaashiin ummata kaafira nama kafirsiisu ta'uun jechuun. Tayyib, ammallee ummanni Ahbaash kun aqiidaan isaanii akkuma biyya teenya keessa jirutti aqiidaan gartee isaan aqiidaa jalloodha. Tanaafuu anis dhaamsi kiyya ummanni Islaamaa bakka jiru hundatti ummata kana aqiidaa isaanii irraa baqachuutu barbaachisaadha jechuudha. Sheekkan hedduudhaatu fatwaatti godhe. Qaala Sheekh Abu Qadaadat al-Filistiiniin akki jee, fatawa Sheekh alanneet akkana jee, neet irratti, internet irratti hoggaa fatwa godhu: Inna xaa'ifat al-Ahbaash, murni Ahbaash kun, xaa'ifa kufur wa shirk, murna gartee kaafira kammallee shirkiiti. Haythu ijtama'u, sababa waan bakka isaan itti wal gahan, ala al-kathiiri min al-umuur allati lam yakhtalif alayha ahlul Islaam, waan gartee haythu ijtama'u, isaan wal gahanii jiran, alaa kathiirin, amrii hedduu gartee, lam yakhtalif alayha ahlul Islaam في الأزمن الأولى أو أنها شرك بل هي من الشرك. Waan gartee amrii Islaamni irra walin dhabin tan gartee shirkii tahuu irratti walii galan tan irratti isaan karaa akka shirkii hin ta'in irra walii galanii jiranii je. Ummanni kun jechuu wallaalaa fi toohida balleessuu keessattii fi aqiidaa balleessuuf Islaama arrabsuu keessatti bakka hedduu keessatti. Ammas tokkoffaa istighaasaa dirmachuu barbaadu Rabbiin achi inni jirti ja'aniiti isaan namarra yaamaa jiranii jedhe. Nama du'e bira teessee boochee qabritti waa kadhachuun isin jiraa jedhan je. Ammaas isaan kun khaasatan lillah laa yajuuzu li ahadin an yasrifa li ghayri mustahiqqan kama qaala ta'ala, Rabbiin ud'uuni astajib lakum, anuma qofa kadhadhaa hajjee, isaan Rabbi wajjin nama biraa kadhachuunis ni gaya jedhaniiti mawqifni isaanii hedduudha je. Ummata Islaamaa bakka jirtan hundattuu Ahbaashiin tun murna nama jallisu, maallaqaan nama jallisan, amantii Islaamaa balleessan, ulamaa Islaamaa kafarsiisan. Mee kottaa Rabbiin tokko taanee ummata kana harraa firraa dhoorkinu biyya jirtan hundattu jechuun. Ummata Islaamaa, dhaamsi kiyya guddaan warra biyya keessa jirtan tokkummaa haa uumnu. Tokkummaan tun Rabbiin wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tatafarraquu je. Rabbiin funyoo Rabbii tacitiinsa hin qabne qabadha, haada Rabbii qabadha, walin qoodinaa, adda gargar walin baasinaa je. Namni yoo tokko ta'e waa firraa deebisuu danda'a, yoo tokko ta'e Habaash firraa dhorka, yoo tokko ta'e xilaata firraa dhorka jechuudha. Maaliif? Mee deemaa kanniisa kana haa laallu. Kanniisni kun ganama hoggaa bobboo muka daraaraa adda addaa nyaata. Daraaraan kun tokko hadhaawaa jira, tokko mi'aawaa jira, tokko gartee kasummii qabu jira. Kana hunda walitti fidaniiti deemee mi'aawaa keessaa baasan jechuudha. Nutis tokko yoo taane, yoo wal qabanne, Ahbaashii tana firraa ni dhoorkina, xilaata diin keenya dhabamsiisu yaadullee firraa dhoorkina. Mee koottaa akka waliin xiqqeessine. Nuti ummanni Islaamaa guututti warri biyya keessa jirtu nuti nuutu Ahbaashii tanarra guddoodha, harkaan qabnee haa firraa dhoorkinu. Aqiidaa teenya aqiidaa Al-Sunnaa wal Jamaa barannee haatti dalagannu, Ahbaashii tana bakka jirrutti firraa haa dhoorkinu. Rabbiin Ahbaashii tana Rabbiin ni danda'a, Rabbi isaan haa buqqisu. Bakka jiran hundattuu Ahbaashii Rabbi hidda isaanii Rabbi haa buqqisu. Aduwwii Islaamaa Rabbi haa cabsu, aduwwii Islaamaa Rabbi haa cabsu, aduwwii Islaamaa Rabbi haa cabsu. Ahbaashii Rabbi sii haa buqqisu. Rabbiin Islaama Rabbi haa nassaru, Islaama Rabbi haa nassaru. Warra gartee nutillee karaa haqarra Rabbi nu haa qaceelchu. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.